kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya torban darbe keessa waraanni bilisummaa oromoo gara lixaa keessa socho'u magaalota akka dambidolloo fi gimbii seenanii guyyaa tokko akka bahantu dhagahame mootummaanis dhimma kanarratti dubbatee jira sana booddeemmoo godina wallagga lixaa aanaa gimbii ganda tole jedhamtu keessatti namoota nagaa dhalattoota saba amaaraa irraati ta'an irratti ajjechaa akka raawwatan mootummaan irra deddeebiin ibsee jira. Haleellaa kana dursee ajajaa abaawwaaboo marroo dirribaa waliitiin gaaffiif deebii taasiseen jira. Dhimma oopereeshinii yookaan haleellaa magaalaa dambidolloo gimbii fi akkasumas gambeellaa irratti raawwatan maal akka ta'e gaafachuutiin eegalle. Dhimmoota hedduu irrattis waliin dubbannee jirra. Turtiin keessaa dhaga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Gaafa gammoojjii irraa lolaa turre ijoollee waajjira poolisii irraa qawwee caccabaa haqxee nama shaniin ta'an akkas jedhamaa turre. Isaan ammoo dabarree baadiyyaa Oromiyaa keessatti waangoone waan mul'ate achi magaalota xixiqqoo amma inni kuni qabsoon bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo ABO woboo kan hoggansi siyaasaa isaas hoggansi waraanaa isaas walumaa galatti wal simee dirree irraa gaggeeffamu sadarkaa itti mootummaan kun balleessine hin jirani too'anne jedhamee sobamu sana darbeetu amma waan fuulduratti qophaa'amaa jiru irraa xiqqooshee shaakalliif waan argisiisnedha. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo dheeraa haaluma adda addaa keessatti humna diinaa osoo ofirraa ittisu humna isaa immoo yeroo baay'ee carraa argate hundumaatti dhimma bahuun leenjisuu, hidhachiisuu, jabeessuurra ture waan ta'eef amma gara hojiitti hiikutti sadarkaa gara guduunfaatti namootni BBC'n dubbisee tokko tokko guyyaasin magaalaa dambidolloo seenneerra jettanii ibsitan keessaa hospitaala dambidolloo keessaa qoricha fe'atanii deemanii kan jedhu dubbatu waan gootan mee gabaabsiitii nutti hime. Ayyee kan dambidolloof kan gimbii dambidolloo mooraa waraanaa buufataa gara 8-9 ta'utu jira. Kanneen keessaa hanga ganda duwwaa shaniitti mooraalee shanan jiran keessaa buqqisneetu kan gimbii guyyaa guutuu hanga halkan sa'a lamaatti keessa turre waan barbaannu dalagneerra achii booddee naannoo masanatti marsineetu kan jiru. Hospitaala keessaa qorichi fedhanne hin jiru. Hospitaala to'anne keessa turre madaa keenya keessatti yaallanneerra. Mootummaan yeroo dhiyoo kana oopereeshinii gaggeessaa ture ji'a tokko kana keessatti qulqulleessina jedhee iddoowwan kanaan dura humni keessan qabatee ture hedduu akka gadhiisise ibsaa ture isarratti kana booddee yaaddoo sadarkaa hin taane irra geessisneerraa kan ajjeessineerraa kan immoo harka kennatanii jiru kan jedhu dubbatee ture. Waraana bilisummaa Oromoo kumaatamaan ajjeesnee kumaatamaan immoo boojine. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti bakkoota qabate tokkoyyuu harkaa hin qabu. Kana booddees rakkoo ta'uu hin danda'u kan jedhu ibsa bakka adda addaatti kennaa ture argaa turte yaada. Sanarra darbee immoo uummanni bahee waraana bilisummaa Oromoo sakatta'ee ofirraa balleesseera. Waa'ee waraana bilisummaa Oromoo yoomuu tilmaamu kan hin dandeenye isa kanaa jechuudha. Warra soba akkasii oomishu, kijiba akkasii tarreessu, burjaajii akkasiin otoo beekuu of soba nama soba addunyaa kana sobuu barbaadu isaan itti xumura gochuutti sadarkaatti tarkaanfate irra dhagga'e malee kumaatamaan booji'amee kumaatamaan du'ee taanaan wanti kumaatamaan immoo magaalaa gurguddaa keessatti lolu waraana eenyuu ture. Sooba akkasiiti saaxiluutti jirra. Soobni kun immoo sooba hambiraa dabaluutiin miti kan nuti saaxillu. Lafa irratti qabatamaan jiraachuu keenya argisiisne. Kumaatamaan jiraachuu, kumaatamaan hidhachuu, humna mootummaa sanaa walgitu, kan walgitu irrammoo darbee humna mootummaa sanaa injifachuu danda'u qabaachuutiin lola sana kan gaggeessin. Magaalota qabatanii guyyaa tokko booddee dhiisanii bahuu yookaan torbee tokko booddee dhiisanii bahuunii faayidaa akkamii qabaata? Seenanii bahuu yoo ta'e miidhaa malee bu'aa maal qabaata jedhanii kan kaasan ni jiru. Tibbanas fakkeenyaaf magaalaa Dambidolloo akka humni keessan guyyaa tokko qabatee ture. Quba qabna akkasumas naannoo gimbiirraa odeeffannoo akkasii ture gambeellallee guyyaa tokkoof akka seenameeru quba ni qabna inni kun kaayyoonsaa akkamii. Immoo yeroo akkasii miidhaatu jiraata ka jettee fi osoo lolli
miidhaa hin qabaati. Namni rooba keessa dhaabbatee bokkaan si tortorseeraa jettee gaafachuun suni gowwummaa ta'a jechuun nama rooba keessa deemu. Wareegama qaba, buqqaatii qaba, gubannaa qaba. Akkaataa kanaan adeema. Kaayyoon abaa owwaboo jecha gabaabaatiin haa ibsamu yoo jedhanii isin akka ajajaa olaanaatti maal jettanii ibsitu? Mul'atisaa, kaayyoonsaa, galiinsaa. Ummata Oromoo bilisa bahe, ummata Oromoo gaafa bilisa bahe immoo dhiibbaan siyaasaa, dhiibbaan waraanaa humni tokkoyyuu mala malteen tokkoyyuu osoo irra hin jiraatiin mirga hiree murteeffannaa Oromiyaa bilisa taate, walaba taate, birmada taate ijaarrachuu barbaadu. Lakkii Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammoota biyyattii wajjin walqixa taanee namummaan, aadaan, seenaan, siyaasaan waan nu malu argannee waliin jiraachuu sana mirga hiree murteeffannaa saba Oromoo dhugoomsu. Mirgi kun kan inni dhugoomu garuu har'a afaan qawwee jalatti osoo hin taane saba bilisa bahe waan barbaadu beeku barsiifanne waan qabsoofneefi itti himne sabni barate kun dhiibbaa kamuu jalaa bilisa ta'e ofii isaa murteeffate Oromiyaa walabaa ijaarrate yoo ta'e sana nuti immoo kabachiisu tiksuu fi sanaafis wareegamne. Yoommoo Itoophiyaa keessatti dhiitamuun hafee, tuffatamuun hafee, cunqurfamuu, ari'atamuu, buqqa'uu, ajjeefamuun, hidhamuun hafee akka saba Itoophiyaa tokkotti saboota kaan waliin walqixa jiraachuun mirkanaa'ee fi mirkanaa'uusaa immoo sabni kun mirkaneeffatee naa ta'a jedhee dhiibbaa tokkoon alatti murteeffate sana kabajuufi. Hayyee namoota siyaasaa hedduu dabalatee yaadota ati amma kaastee kana afaan qawwee malee karaa nagaa mariitiin milkeessuun dhugoomsuun ni danda'ama jedhanii kan amanan ni jiru. Karaa nagaa mariidhaatiin Oromoota Oromiyaa keessatti yookaan Itoophiyaa keessatti kabajamaniif bilisa ta'an ijaaruun danda'ama. Waraanni miidhaa malee bu'aa fidu hin qabu kanneen jedhan ni jiru. Kaayyoo kana karaa nagaa dhugoomsuun hin danda'amu ture ammoo waan sanarra darbee miidhaa akkamitu dhaqqabaa jira? Maaliifitti cimtanii karaa waraanaa deemuuf filattan? Siyaasa biyyattii impaayera Itoophiyaa kana afaan kawween cafa kan ta'e saboota fedhii malee walitti fiddee ijaarte kana keessatti karaan nagaa hanga gaala guddaa sana qaawwalimee keessaa hulluuqsisuuti ulfaata. Osoo jiraatee namni dhiiga dhangala'uu fedhus dhiiga namaa dhangalaasuu fedhus hin jiru. Daandii kanarratti, daandii nagaa filachuu kanarratti waan arganne hedduu, waan gudunfanne hedduu dhabne irraa nu jalaa hiikkateera. Keessaa kan 2018 Addi Bilisummaa Oromoo nagaatti amanee, nagaaf bakka kennee mootummaa abbaa irree bara 40 sanaa ol wal waraanaa ture illee amanee qawwee irraa hiikee ijoollee isaa gammoojjii Ertiraa keessaa fuudhee galchee ijoolleen sun bittinnooftee hoogganni isaa gariin hidhamee gariin socho'uu dadhabee gariin immoo achumattuu mootummaan shira mala maltee irratti hojjetee gargar fottoqsee wal irratti duulchise nagaan biyya kana keessatti karaa nagaa argamu dhibe. Kana caalaa fakkeenyi hin jiru. Kanaaf iyyuu waan barbaaddu argachuuf warri si gabroomse akkaataatti si gabroomseen itti dhiyaachuun dirqama taati. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed filannoodhaan kan isaan amma aangoo qabatanii jiran, uummatni kun bulchiinsa isaanii jalatti maal dhabee bilisan baane jettanii amantu? Addi Bilisummaa Oromoo yeroo kamuu caalaa kan inni amantaa irratti gatee mootummoota abbootii irree aangoo barcuma siyaasaa Itoophiyaa kana keessatti qabataa turan irraa addatti kan inni guutummaan guutuun itti of kennee gale mootummaa Abiyyi Ahmediin durfamu kana jalatti. Ganiinsi hamduunis ganiinsa keessaayyuu ganiinsa takka akka bayyanachuu hin dandeenyee fi Addi Bilisummaa Oromoo qabsoo Bilisummaa Oromoo keessatti abbaa ta'ee ija Oromoo bane karoo Oromoo bane jaaminsa irraa hambise saba kana. Aadaa, seenaa, afaan, biyya hiree isaa deebisuu keessatti qabsoo booda guddaa qabu ka xiqqeeffame, ka tuffatamee fi ka akka hamtuutti diigame seenaa qofaan illee akka baratamu. Seenaatiin baratamuun yakka ta'uullee sadarkaatti danda'u akka badutti kan itti malan. Inni miilanaa kuni isa kan durii caalaayyuu hammaata. Namatti garuu nagaa fakkaata. Guyyaa lama dura paarlaamaa irratti qaama lola keessa jiru kamiyyuu waliin nagaa buusuu barbaanna, araara buusuu barbaanna, miidhaa isaarraa bu'aa isaatu caalaa jedhanii dubbatanii ture. Akkasumas immoo TPLF waliin mariin jalqabaa akka jiru
odeeffannoon darbee darbee ni dhagahama. TPLF illee karaa nagaa mari'achuuf qophii akka ta'an guyyaa kaleessaa xalayaa tokko barreessanii ibsanii ture. Isin kanaan dura tokkummaa yookaan qindoomina TPLF waliitiin qabaatanii ture. Tarii kallattii kanaati waamichi isiniif taasifame akkuma TPLF gara marii nagaatti dhufuudhaaf dhaabni keessan maal jedha? Akkanumaan qawwee hiikkatu galiitiin nagaan biyya kana keessatti bu'u hin jiru. Waan gochuu dandeenyu jira, waan barbaadnu jira. Sabni keenya waan barbaadu jira. Waan barbaadu sanaa gaditti xiqqaatee waan inni argatu tokko iyyuu hin jiru. Sanaafis wanni inni harka kennatu hin jiru. Yoo walqixxummaan Waraanni Bilisummaa Oromoo nagaa keessatti qoodi inni gumaachuu danda'utu jira waliin haasa'amuu qaba jedhamee walqixa akka dhaabatameetu waliin haasa'amuuf waamichi akkasii nuu dhiyaate bakka feenu nama feenu kan mootummaafis nuufis ta'uu innee filannu internaashinaali saankishin weel obzerviid at niwutiraal pileesi yoo ni jira ta'e waliin mari'anne kan saba keenyaaf ta'u fudhachuuf kan saba keenyaaf hin taane immoo dhiisuuf mirga qabna waan ta'eef sanaaf yoomiyyuu. Dinnee hin beeknu hin dinnu. Sun hin jiru ta'ee karuma karaan akka daa'imaatti nama dubbisanii qalameellaan nama goyyoomsanii galeedhaan dhaloonni kun dhaloota waa hojjetu beeku. Dhaloota waa hojjetu beeku qofaa osoo hin taane immoo aarsaan nagaaf kafalame hangam akka ulfaatu dhaloota beeku. Sun hin danda'amu hin goyyoomfamu. Waamichi bilisaa akkasii nuu dhiyaate jennaan garuu deebiin ilaachuuf waa takka. Nagaaf jecha aarsaan nu kaffallu ammallee nuun gaabbisiisu waan ta'eefi. Itti dhiyaachuu ni dandeenya ta'a. Abaaboon humna waraanaa meeqa ta'u qaba? Abaaboonii Oromiyaa kutaalee jiran hundaa keessatti waraana tapha Oromoo bilisa baasuuf ga'umsa qabuu fi gara gudunfaatti dhiyaataa jirudha. Harkaa qaba lakkoofsaan 1,350,000 jedhee lakkoofsa isaatii himuun irraa barbaadda yoo ta'e irraa kaase waraana sanaaf gahaa ta'e. Ofiisaa ofitti hirkannoon saba isaa irratti hirkatee hidhannoo gahaa akka kaleessa qabuu jechabdoo osoo hin taane har'a miidiyaa adda addaa irratti kan argitu meeshaalee gurguddaa sadarkaa sanatti hidhatee mootummaa addunyaan beektu Afrikaa kanarratti sodaatamaa ture waraana Itoophiyaa kan eessatti nagaa eegsisu akkasittiin beekama jedhamee akkasittiin mootummoonni addunyaa hedduun akka juuniyar paartneriitti hidhachiisaa. Gargaarsa adda addaatiin waraana isaaf bara dheeraa ijaaraa ture kan saaxile waraana bilisummaa Oromooti dura dhaabbatee lolee injifate. Tokkummaan isin adda bilisa baasa uummata Gaambeellaa waliin qabdan maali? Yoom ture gara tokkoomotu kan dhuftan? Osoo hin hundeeffamiin durayyuu walaasaa turre ajajaa isaanii waliin ajajoota siyaasaa akkasumas komaandaroota waraanaa dirree jedhanii hundeeffamuun dura silaa waan guuttachuu qabanii fi waan mobilaayiz gochaa turan. Sanarraa kaasee hanga amma waliin jirru kanaatti walitti dhufeenyumaa qabaataa ture. Hariiroon TPLF waliin kanaan dura tolchattanoo maalirra ga'e? Wanti jijjiirame hin jiru hariiroon keenya akkuma duriitti jira. Ministeer Deetan ministeera koominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa obbo Kabbada Adeessaa immoo humna hidhatee naannoo Oromiyaa keessa socho'u Abaaboo kan isaan Abaaboo Shanee jechuun waaman waliin mariin nagaa mootummaan gaggeessuun jiru jedhan yaada ajajaan Abaaboo. Marroo dirribaa uummata Oromoo bilisa baasuuf qabsoofna jedhu obbo Kabbadaan ammoo humni kun shororkeessaadha uummata saamaa fi ajjeessaa jira jechuun himatu. Waayila koo ammayyuuttaanaa waliin gaaffiif deebiin godhan kunooti. Ani odeeffannoo mootummaan hidhattoota dhabamsiisira jedhu hin qabu. Tarkaanfii fudhachaa jirraa nageenya biyyaatiif yaaddoo ta'aniiru. Kanaafuu tarkaanfii fudhachaa jirraa bifa haaraadhaan naannolee faana waliin qindaa'uudhaan mootummaa federaalaa deeggarsa gochuudhaan. Naannoleen tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu fudhachuutti jiru kan jedhudha malee mootummaan dhabamsiisira balleetti jiran jedhu. Maalii fi namni baay'een mootummaan opereeshinii waraanaa waan gaggeessaa turee fi hidhattoota kan akka dadhabsiisetti yookiin immoo nagaan akka mirkanaa'uudhaaf erga gama qabatee socho'aa ture deebi'ee garuu rakkoon akkasii mudateera. Namoonni mootummaan akka sobaa jirutti kan fudhatan illee waan jiraniif hin gaaffii kanas hin kaase. Gareen kun akka karaa nagaatiin qabsoo gaaffii qabu dhiyeeffatee karaa nagaatiin filannoo hirmaatee adeemuuf yaalii guddaadha kan taasifamaa ture. Ammasitti garuu mootummaan obsa guddaadhaan kan ture haa ta'u malee nama leenjisaa ijoollee leenjisaa akkasumas saamicha irratti bobba'ee kan ture waan ta'eef amala shiftummaa garee qabu waan ta'eef mootummaan yeroo tokkoon nan balleessaa. Kan jedhus waan qabu natti hin fakkaanne nageenyis balleessa kan jedhus hin nageenye ammas taanaan garee kana sadarkaa yaaddoo hin taanetti
nageenya uummataatiif jecha mootummaan kana caala obsuu hin danda'u, kana caala tarkaanfiin barbaachisaan ta'e fudhatamuu qaba. Kan hiikkachuu qabu hiikkachuudha qaba. Kun naannoo tokko qofatti kan ta'e qofa otoo hin taane naannoo hundatti, naannoo Amaaraa, naannoo Oromiyaa, naannoo Beenishaangul Gumuz, kibba keessatti rakkoowwan nageenya bakkee jiran hundatti iyyuu mootummaan karaa qindaawaa ta'een mootummaan federaala naannoleen tarkaanfii gama isaanii akka fudhataniif deeggarsa immoo akka godhuuf walii galame. Akkaataa kanaan kan gara operationitti seename malee waan sobamuufis hin jiru. Kun qabatamaadha. Waan uummata keessa jiru lakki jedhanii daggalatti kan galan jiru, saamicha adda addaa irratti kan bobba'an jiru, nama ajjeesu irratti kan bobba'an jiru, mootummaa qaama nageenyaa mootummaa kan tarkaanfii fudhatan jiru. Isaan kana mootummaan karaa akkaataa isaatiin tarkaanfii fudhachaa jira. Kun immoo amala rebelelummaa qabu waan ta'eef, amala shiftummaa qabu waan ta'eef yeroo kamitti iyyuu badii nama ajjeesuun baay'ee waan humna addaa nama gaafatu miti. Nama ajjeesuun duudhan yoo hin dhorkin yoo adeemsi yookiin immoo disipiliiniin jiraatin, naamusni yoo hin jiraatin hanna saamicha ajjeechan abbaan fedhe iyyuu gochuu kan danda'uudha. Kun gareen kun kanarratti bobba'e waan ta'eef yeroo kamittuu rakkoon akkanaa uumamuu hin danda'a. Biyyi kun biyya ganaa rakkoon adda addaa jiruudha. Kana keessatti mootummaan karaa adda addaatiin waraana keessa ture, hidhattoota Tigraay faana waraana keessa ture. Kan akka carraatti fayyadamuudhaan, jijjiirama jirus akka carraatti fayyadamuudhaan, amala shiftummaa qabachuudhaan nama nagaa ajjeesu, mana gubuun, nama qaluun aadaa ta'e jechuudha. Kun amala shiftaan tokko gochuu danda'uudha. Amala yeroo tokkoon baduu danda'us miti. Kun aadaa amala jijjiirudha gaafataa jechuudha. TPLF hojii mootummaan araara jalqabeera. Gama kaaniin immoo gama lixaa immoo gafa kibba Oromiyaas immoo gaafa laalu hidhattoota hojii lolatti jira. Biyyuma tokko keessadha araarri TPLF hojiin jalqabame hidhattoota kaawwaliin maaf hin taasifamu jedhanii kan gaafatan jiru. Maali yaada keessan akka qondaala mootummaa tokkootti? Mootummaan akka qajeeltotti akka pirinsipiliitti qaama kan faana iyyuu waraanan barbaadu ani waliigaltee gochaa jira kan jedhu nageenyisummarraa madhagahu kooti. Akka mootummaatti waliigalteen dhoksaadhaan gaggeeffamu hin jiru. Waliigalteen yookaan barbaachisu ta'ee nageenya buusuudhaaf dursa guddaadha qaba mootummaan. Nageenya hin buusa qaama kan faana iyyuu qaama karaa nagaan socho'a jedhu yeroo kamitti iyyuu banaadha karaan nagaati. Qaamni dhiyaa fi maal jedhame kun qaama eenyu akka ta'etti beekamu ajjeesu fi qalluu saamuu malee qaama kan faana iyyuu negoosheessu akka godhamu araaramu. Haa ta'u malee ijoolleen Oromoo daggala seentee qabsoodha jettee fakkaatee seentee akka karaa nagaatiin galtu mootummaa yeroo kamitti iyyuu waamicha dabarsa. Humni kun dhugaatti humna Oromooti yoo ta'e Oromoon sirna kam keessatti iyyuu cunqursaa akkanaa, badiin akkanaa Oromoo irra ga'ee hin beeku, qaaniin akkanaa Oromoo mudatee hin beeku, waan safuu Oromoo keessa hin jirre, waan dhaabbileen shororkeessitootaa illee gocha godhanii hin beekne, Alshabaab fi ISIS illee ilma namaa fuula hidheeti karaa duubatiin qalaa. Kun ilma namaa akka walitti fuulduratti ciibsanii qalu. Kun aadaa Oromootiif waan boru seenaa keessatti keessaan baane kan ta'aa jiru. Ijoolleen Oromoo qabsootti fakkaate gocha kanaa keessatti hirmaattu karaa nagaatiin galtee gaaffii Oromoodhaa yoomiyyuu kan deebi'ee kan dhumata ejjennoo jedhu qabnu akka mootummaattis yoomiyyuu gaaffiin hin jiraata. Gaaffiin adda addaa jiraachuu danda'a. Kana karaa nagaatiin akka dhiyeeffatan mootummaa yeroo kamitti iyyuu waamicha dabarsa. Kanarraan kan hafe qaamni waliigaltee akka biyyaatti yookiin akka garee wayiitti taa'amaa jirus hin jiru. Waliigalteen mootummaan fuulduratti marii biyyoolessaa kan gaggeessu jira. Kana keessatti akkaataa komishiniin marii biyyoolessaa kana gaggeessu lafa kaa'uun qaamni dhimmi ilaallatu kan hirmaatu ta'a. Garuu immoo magaafi jalqaba uummata tiksuu qaba mootummaan jette sana waraana gaggeessuu miti. Badii guddaatu uummata irra gahaa jiraan uummanni keenya qotachaa hin jiru. Uummanni parsantiin gara lixaa jiru kun guddaan buna isaa guurrachaa hin jiru, qotachaa hin jiru, karaa deemaa hin jiru, gubuudhaa, saamuudhaa, horii irraa qaluudhaa. Kanaaf mootummaan nageenya buusuudhaaf fedhii guddaa qaba. Qaama immoo uummata irratti akkana roorisu kana dhaabbatee ilaalu waan hin danda'amneef malee waraanatti galuu filateeti miti jechuu kooti. Kanaafi akkasin irraa hubadheetti qaami waliin taa'anii mareetan hin jiru. Ijoolleen garuu bosonaa ba'anii karaa nagaadhaan qaqqabsaaniif immoo waamicha taasifnaadha. Akkasii miyaadi keessan? Akkasii kun qaamni nama ajjeesu kun nama ajjeesuu dhiisee, uummata isaa ajjeesuu dhiisee, saamuu dhiisee karaa nagaadhaan qaama jalatti hiriirutti
qaama jalatti hiriirun abaa oshanee kan jedhamu shororkeessadhaan himatameeti kan jiru. Akkas ta'e ijoolleen gareen kun gareetiif heellefi faana socho'uudha. Garee qaamota diina biyya kanaa ta'an faana socho'uudha. Garee akkasii kana faana diriin taasifamin jiru. Garuu ijoolleen Oromoo karaa kana dogoggoraan keessa seenan karaa yeroo kamittiyyuu galanii qabsoo isaanii karaa nagaa akka godhan mootummaan waamicha yeroo hundayyuu waamicha dabarse. Qaamni mootummaa waraanu kamuu fudhataman qabu waan ta'eef qaamni kamuu mootummaa kan waraanu hidhatee kan waraanu qawwee hidhatee kan socho'u mootummaa qofa biyya kam keessattiyyuu kan jiru waan ta'eef qaamni kanatti hirmaate galee akka karaa nagaatiin qabsaa'u waamicha dabarsa mootummaani.